Gaaf tokko hiriyoota tiyya waliin osoo taa'aa jiru, yaani haasawaa harkina osuma haasofnu, laakiin akka haasofnu of ammoo achitti wanni haasa'amuu qabu yeroo hundaa waa'ee jinniiti. San booda hunduu taarika adda addaa himuu jalqaba. San booda hiriyoota kiyya keessaa tokko akkana jedhe: "Bar jinnii shintibeetii keessa gala, kana beektanii?" jedhe. Tokko akkana jedhe: "Maaliif shintibeetii keessa gala? Bakka fedhe galuu hin danda'u?" jedhe. La, jinniin shintibeetii keessa malee hin galu, akkasuma mana onaa, mana namni keessa hin galle. Sababni maal jenna? Shintibeetii keessa namni zikirii godhu hin jiru jedheen. Yoo barbaadde doom jedheen, seenaa akkuma ta'e nuuf himte wayii sin hima jedhe. "Haa, nutti himi, nutti himi," jedhe hundinuu. San booda akkana jedhee jalqabe. Gara seenaatitti haasa'e. Yoo haaraa taate garuu subscribe gochuun dagatin, like, share gochuun dagatin. Gara seenaatitti haasa'e. Akkana jedhe. Obboleessi kiyya ijoollee 3 qaba. Bakki iddoon hojii inni itti hojjetamu magaalaa nu amma keessa jirru kanarraa bakka biraatitti jijjiirame. San booda maatii ofii fuudhatee gara biyya saniititti deeme. Meeshaa isaa hunda fudhatee achi gale. San booda mana wahii guddaa wahii soqatee kireeffate. Mana guddaa kana keessatti meeshaa ofii rattabaa oolanii, guyyaa guutuu sirreessanii of jedhanii jiranii. San booda jaartiin isaa nyaata fidu, nyaata hojjechuuf taanaan, "Lakki, alaa fidee dhufa," jedheen. San booda jaarsi obboleessi kee jechuu nyaata bituudhaaf bahe alaa jechuu, yaani alaa fiduudhaaf bahe. San booda mana keessa jaartiin isaatii fi ijoolleen isaa mana kana keessa deddeemanii waa tottolche. Ijoolleen isaa xixiqqoodha. Mana kana keessa deddeemanii waa tottolche, maali jedhan. San booda jaartiin isaa kifilii biraa wayita balballi banamu dhageette. Waan inni dhufe seete. "Ziyaad, Ziyaad, Ziyaad," jettiin. Sagaleen hin jiru. Dhayitee wayita laaltu balballi ofumaa isaati banaa. "Bobbeebbani," jettee balbala cufte. San booda osuma akkana jedhanii jaarsi isii hin gale. San booda nyaata kana afanii nyaatanii kolfaa oolanii, san booda ofirraa rafan. Halkan qixxee obboleessi kiyya kun balbala manaa wayita banamu dhagahe. Balbala manaa wayita banamu dhagahe. "Na fakkeessamoo maal?" jedhee ol ka'ee caqase. Wayita caqasu ee, balballi manaa banamaa jira. San booda hattuu ta'uun ooltu jedhee ol ka'ee muka wayii fudhatee mana keessa deemuu jalqabe. Sagalee tarkaanfii wayii dhagaa, sagalee tarkaanfii jechuudha. San booda gara sagalee kanaa wayita deemu homaa hin agarre. Balballi illee cufaadha. Balbala keessaa takka malee. "Maali inni akkanaa?" jedheetuma balbala cufee, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jedhee bakkuma ciisaatitti deebi'ee ofirraa ciise. San booda sagaleen hammaataa dhufe. Guyyaa itti aanu isa qofaa miti, jaartiin isaallee sagalee dhagahuu jalqabde. San booda akkana jedhan: "Mee har'a teennee eena," jedhan. San booda ta'anii wayita eegan gara shintibeetii sanii sagalee wahii dhufa. Sagaleen hasaasa jedhu kun jechuudha. Inni hasaasa maaltu akka hasaasu hin beeku. Suuta jedhanii wal qabatanii gara shintibeetii wayita deeman homaa hin jiru, sagaleen tsatti jedha. San booda wallaalanii homaa hin dubbanne. Jaartii ofii qabatee gara mana gara kifilii ofiititti deebi'e. San booda Ziyaad akkuma barate gara hojii isaa deeme. San booda intalli isaanii xiqqoon ta waggaa 4 haadha isiititti himti guyyaa jechuudha. Ijoolleen lamaa mana barumsaa deemanii, xiqqootu jira ta waggaa 4. Haadha isiititti maal jettee himti? "Ammaayee galgala wayita rafnu yeroo hundaa namtichi guddaan tokko gurraachi wayii dhufee nurra dhaabataa, bakki ta'e nu rafnu irra dhaabata. Namtichi sun qullaadha, miilli isaa immoo akka tokko jira," jettee haadha ofiititti himte. Haati seeqatteetu, "Maallakki si fakkeesse, manaa agartee maal?" jettee cal'iste. San booda jaarsi isii wayita galee, "Bar mucattiin teenna akkana jettee," jettee itti himte. San booda jaarsi akkana jedhe: "Bara ani sagalee tarkaanfii wayii hin dhagaha, waan hin beeku," jedheen. San booda manni kun rakkoo wayii qabaachuun oolu, quraana itti banii maali jedheen jechuu jaartii isaatiin. San booda ammaan booda seenaan nama sodaachisa, yaani waan ammaan booda uumamu kun ammoo waan xiqqoo nama sodaachisu. "Sini geessa moo asumatti haa dhaabuu?" jedhe. "Laalaa, itti geessi malee, nama sodaatu jira? Namni sodaatu hin jiru, itti geessi," jennee. San booda akkana jedha. San booda jaarsi isii kun, jaarsi namtittii tana jechuun obboleessi isaa, akka yeroo duraan galu sanitti galuu dhiise. Yoom gala? Zuhurii dhufuu jalqabe. Zuhurii kana dhufee Yaani istaayiliin isaa adda, bashaasha wayiitii, nyaata godhi jedheeni na dhungatee maali jette. Amma innutu hima, jaartitu hima. Na dhungatee maali jedhee, yaani nashaanni nashaaxaa miti. Laakiin wanni ani hubadhe jettu, wayita jaarsi kiyya zuurii zuurii galu kana mucattiin tiyya xiqqoon tun gara kifilii ofii deemtee seente. Bakka yaani abbaa ofii waliin haasawuun barbaaddu jedheetumaan callise. San booda akka tasaa ta'ee obboleessi kiyyaa fi jaartiin isaa tun wal lolan. Wal lolanii walitti ka'anii akka ajaa'ibaa kana yaani ija walitti babaasan. San booda obboleessi kiyya aarii jaartii ofii dha'uudhaaf ta'e. Ati qoy fayyaan qabdu jette, guyya guyyaa wayita zuurii dhuftu amalli kee ajaa'iba wayiti, yaani ka jaalalaatu dhufa. Sila maaluma jedha, bakka yaani ziyaadiin guyyaatii fi ka halkanii adda. Akka naf fakkaatutti bakka hojii itti baatee galgala wayita galuu dadhabbii qabaa sanumaa fi jedheeti malee akka calliseef waan biraatii miti. Duraan zuhuriyyuu galtu, amma zuhurii galtee sa'aatii ijoolleen teenna mana barumsaatii galtutti hin deemta. Maal taate jetteen. San booda jaarsi haa jedheen, an takkaa zuhurii galee hin beeku bar jedheen. Oho, wallaahi wabilla jettee jaartiin isaa kakattee kakattee, wayita mara zuhurii galtee waa nyaattee waliin teennee kolfinee taphannee na biraa deemaan jirtu jette. Kakatee lafa tana qabate jaarsi, an galee hin beeku takkaa jedhe. San booda mucattii isaanii xiqqoo waaman, koottuu jedhanii, hin dhufte. San booda akkana jetteen, abbaan kee wayita mara zuhurii galagalee waan nyaataan waliin nyaatee hin bahu jetteen. Ee hin gala, ee hin gala, garuu jetteen, luyni abbaa kiyyaa ka halkan galu sunii fi ka zuhurii dhufu sun tokko miti. Ka zuhurii dhufu sun luyni isaa namticha halkan dhufee nurra dhaabatu san natti fakkaata. Luyni isaa akka tokko jira, luka fardaa yookiin luka hoolaa ta'u hin beeku, luyni isaa addaa jettee dubbatte mucattiin. Yeroo kana jaartiin isaa tun hin gaggabde. San booda jaartii isaa tan akkuma godhe tuttuqe, akkuma tuttuqe tuttuqe yaani kaaseen. San booda jaartiin wanni mara dhufu sun jaarsa isii akka hin taane beekan. Yeroo kana manni kun nagarii akka qabu beekan. Ani halkan takka asin bulu jedhe obboleessi kee. San booda ijoolleen haga mana barumsaatii galaniyyuu hin eegne, meeshaa haga danda'an fudhatanii gara ijoollee mana barumsaatiitti deemanii meeshaa ofii fudhatanii mana abaaramaa fi mana fokkataa san irraa bahanii jedha. San booda qoy jinniin naman jaalataa jedhe tokko. Jinniin namallee hin jaalataa jedhe. Ee hin jaalata, jinnii ka nama fuudhu mara jira, yaani jinnii dhiiraa ka dubartii fuudhu jira, dubartii ka dhiiratti heerumtu jira miti, hin jira jedhe. San booda isaan keessaa tokko akkana jedhe, bar jedhee seenaa biraa himuudhaaf jechuudha. Bar intalli takka firateenna Leelaa jedhamti jedhe, amma ka biraatu dubbataa jira. Bar intalli teenna takka Leelaa jedhamtu wahiitu jira. Gaaf tokko shaawarii osoo dhiqataa jirtu, saamunaa dibattee shaawarii bishaan ofirra yaasaa jirti. San booda yeroo kana yaani ijji saamunaan ija isii keessa seenee saamunaa kana ofirraa dhiquudhaaf taate. San booda wayita ija cufatte kana jismi isii kana akka waa wayii tuqee, wayii qorra ajaa'ibaa wayiitu itti dhagahame. San booda daftee saamunaa kana ofirraa dhiqxee wayita laaltu of duratti nama waan akka namaa kana gabaabaa wayii, ka mataan isaa kun guddaa, ka ijji isaa tun akka ibiddaatitti iftu, fokkataa wayii agarte. San booda iyyitee kufte mana fincaanii keessatti. San booda warri maal ta'e, maaltu uumame jedhanii gara shintibeetii seena, mucattiin isaanii gaggabdee jirti. San booda fuudhanii mana seensan. San booda haga teettu teettee kaate. Maal taate jennaan, shintibeetii keessatti waa argamnaam jette. Akka gaafa san irraa haalli isiitii fi amalli isii jijjiiramuu jalqabee, Leelaa duraan nu beenu sanii miti. San booda haati gaaf tokko akkana goote, mana isii keessatti qur'aana bante. Yeroo qur'aana bantuu mucattiin tun qur'aana kana caqasuun jaalattu, bakka hin cinqaan akka tokko goggodhaan qur'aanuma kana osoo isiitii hin dhageeffattu. San booda haati shakkitee sheeka itti waamtee, nama ruqyaa godhu jechuu waamtee itti qara'an. San booda itti qara'an, sheetichi akkana jedhe, ee intala keessan jinnitu isii tuqee, jinni isii jaalatu wahiitu jira jedhe. San booda keessaa baasna jedhee yeroo baay'ee yaalee yaalee yaanii hin dandeenye. Laakiin yaalii cimaa booda keessaa baasuu danda'anii, mucattiilleen haala isiitii fi amala isii duraaniititti deebite. San booda tokko akkana jedhe, beeytanii yoo jennu, oof bakka nurraa dhaabaa, nurraa dhaabaa bakka jedhe tokko, bakka nabseen na keessaa baate, na sodaachistanii, bakka akka itti galuun qabuyyuu, bakka nurraa dhaabaa jedhe. Viidiyoon asumatti dhumata har'aaf. Gaafa biraa yoo walitti qabamnu ta'e seenaa biraa isinitti himuun keenya oolu. Harganaaf agasii viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Isin tole, like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Peace.